Gooftaa fi giiftiin dhufanii. Yaa maashaa Allah. Aboo wanni Mr. Hamzaan keessa jiru duruu numa bareeddi. Sargii sargii karaa keessanii kam tokko bareedda bara kana. Oo wallaahi yaa. Eh? Karaa keenya. Sorry wallahi. Sorry wallahi. Ani keessa ni. Sargiin zamana kana akka toltanii jirti. Dumaashii maan fidini? Dumaashii sargiin mana isittuu galtii mire. Haay. Oo liibii nama 800 taa'ee silaala Feesbuukaan. Maal ta'a jawaati? Akkamitti bicha maaqa keessa jirti? Akkamitti kaameraa maal ciisa akkamitti? Eh? Baga ciifte wallahi. Dhalaa keessa keessa jirti. Oo baalageen dhalaa ija keessa jirti. Adurriyyee Feesbuukaan shamarree akka jabaaftee jirti. Ati maal ta'a? Oh, masha Allah. Eh? Gana as baati. Abu Rabbi jiru. La ilaha illallah. Duma nyaanni kun waliin ga'u. Eh? La ilaha illallah. Awwa tokko tokko waliin nyaachuu jiraana. Beelee maal taate? Asambuusaa fudhadhu akka biyya kana tokko tokko nyaadhu. Awwa ani harreefuun tana mana kiyyaa'u sargii nyaadha jeetu dhufe akka nan naqixaatu jiran asitti. Maali sargiin? Awwa abbaa gadaa. Asambuusaa nyaadha. Wayi nyaa wallahi. Seenuu achi. Amma ijoolleen dhufte? Allahu akbar ijoolleen dhufte sheer godhaa achi baana. Eh eh daba daba. Allahu akbar miizee fi miizichi dhufan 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 dhufan. Ya masha Allah ya masha Allah Mr. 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 Guulee. Amma dhufan gaa gooftaa fi giiftiin as ba'aa jirani. Dafa dafa sheer godhaa kaa amma. Egaa uffata irraa jijjiiranii fidan bara. Masha Allah. Ya masha Allah. Siboo harka bitaatiin nyaata yaa. Hawa magee. Sambuusaa tokko fuudhi boo harfaadhaan. Harkaan qabu ani. Sambuusaa tokko fuudhi harfaan nyaadhu. Hin dandeenyu. Warra waa hatuu beekuun hatee nuuf fidan. Aboo halaatanii nuuf fidan. Hawa hati. Okay? Gobas, ha? Eywa! Awo? Maal yaa akhi? Eh? Oo yaa akhi amma amma bara feemasii qabdan kana fayyadamtanii irra deemtanii fuudhuu qabdan. Yookaan sargii manaa godhadhaa irra deebi'a. An dhufeetii sargii keessanii isin bareecha. Asii muuziqaan. Aboo rabbii jira. Aboo sheeyini kamitti bakka sargiitii dhiichisanaan jechuu ta'anii bara amma ustaazoonni. Muuziqaa keessaa maa dhaabbatanaan jechuu ta'an amma ustaazoonni ta'e. Garuu gaa dirqamaan aboo ifaa dhiisi qa. Si maaluma ta'e boo yaa akhi. Ka hunduu itti hirkatu kun hunduu isaa qabuu hin danda'u. Maali yaa? Maal? Waan sirra jiraatii jedhanii maali? Waan jedha. Astaghfirullah jedha. Namni waanuma qabu dheeysa immoo zabana kana. Ah, oh masha Allah. Gurba. Hawaan kaameraa seeraan hin dhaabaa qoy mee harka nan tuttuqin ijoollee na alaaltu. Eeywa. Hawaasa kiyya ka Feesbuukaa kana hedduu kabaja hedduu jaaladha. Abicha gaa ijoollee zanaa fataa godhanii as baasu jirani maal taatan jarjara narraa dhiisaa gaa. Ni rafaanatti as baasii jette takka qomanti jala dadhabe. Haa kijibdu. Ganaa deemtee TikTok irra deemtee waa hedduu laaluuf deemte. Bada kijibdu. Urjishaan tun ni bareeddi. Qotaa kaa. Urjishaan isa ta'e. Kunooti kunoo sii fidee bara. Mee isa jirti urjishaan. Mee qoy boo. Siboo isii. Awwa diilee goote qomanti isii mucaa. Intal. Mucaan si fedhee mee qoy. Barbaadu. Mee urjishaa irra deebii barreessi. Saboo urjii kana kana fedhe gurbaa. Astaghfirullah. Saboo duriyyeen isin gartee jechuudha. Oo warra Facebook warra Facebook. Urjii barreessi. Aboo bayitaa irree tanaan nyaatarraa nama dhawa. Asii fi tokko tokko nyaachaa ijoollee nyaatarraa tumee as dhaabbadha bara. Yaa. Hinaafnee jirra. Allah hin heerumtanii duba. Awwa komantii ijoolleetiin dubbisaaf mee usaa gizee takka. Mee barreessaa? Maashaa Allah. Hiikaa gaa'oo. Ni ilaalla. Ayyee achisi isinaa qo'e eenyutu immoo. Aboo urjii shaatee sana suuta barbaadi. Urjii barbaadi. Komantiin isii irra deebitee ni dhufti. Urjii hawaatu. Siboo komantiin maal? Siboo takka hoo sana. Fidaa haa jechuu keeti ayyee. Bara tolchu jiran booda haga ijoollee tolchanii as baasanii dhoobsuu uummanni wayi. Dafi as baasi amicho as baasa. Ta urjii haala bareedu siifan kun olaal siifan. Ashee Hamza. Siifan ababee. Siifan ababee tana. Ee. Urjii haala isii bareeda. Tanaarra bareeda. Hawaati dabtee nama qaaddaa akkam. Hawa gurbaan dafee jira gara galaa akkam. Haata biraa laali maas wayi ajaa'iba akkam. Jannatiin tun abbaa lama isaan nama lama haqa isaa bareeddu waliin beekan. Obsee bareedu maas. Awwa taa obsee xiyyaa tana. Obsee xiyyaa tana. Mataa gadhiifattee. Allahu akbar. Awwa awwa ijoollee ati kame kase komentii ilaalte garuu kun urjii abdii ta'e dhufte ta biraa. Akka awwa rabbii jiiqa. Wanni hundi dhumate? Wallahi. Hai. Awwa sarkiin goolabamuuf deemti jedhan osoo na dhaabbadhee komentii dubbisu. Awwa nyaata na laatu kan akka birikoo awwa dhiifama hojii kamisa ka. Kamisa qabaallee jedhanii haasa'e arrabsanii kafeete. Awwa gurbaan fuudhee isa kana borri. Awwa horaa masha Allah yaadannoo ofiin isinii ol kaayaa horaa bulaa deebanaa. Hawaasa 800 moo maaltu taa'ee isin ilaalaa jira. Awwa 700 lakkii masha Allah. Awwa Doktor Abdoo. Masha Allah masha awwa mandiila naa fidaa. Masha Allah. Horaa bulaa deebanaa wallahi alazim. As keessaa ka shamarree ilaallachuu feetanii ilaalladhaa. Shamarreen as keessa horloo booloo wee. Hogga meekaappii dhiqattee yoo tabiraa taatees hin beeku gaa'e suuta haga kana sagalee qaqqabeetiin ja'a. Hogga yoo meekaappii dhiqattees tabiraa taatu hin beekanii. Awwa maali? Duratti nasaasaa jira. Jara Facebookaa biratti kee gurratti hasaasa. Wallahi. Masha Allah. Laalladhaa gaas keessa. Allahu akbar. Allahu akbar. Maa turke? Awwa girrisaa wallahi alazim. Ya masha Allah. Awwa duriyyee baay'ee baay'eetti bara. Awwa warri wal fuutanii akkana wal fuudhaa kun oola. Xaaxaa hedduu ofirraa dhiisaa laala akkana sargii shambaa godhaa laala. Yaa. Maasha awwa gurbaan jaha fuudhe moo meeqa fuudhe wajjin litara kaatu baali. Awwa Abdal. Hai. Awwa jaha fuutee seenii nama wallahi. Eh wallahi. Gurbaa Naayijeeriyaa wayii tokko ba. Awwa wallahi laala. Awwa meeqa fuudhe soo tamii waliin. ما شاء الله ما شاء الله. أول شيء حمزة أزراتي موسيقى تمرين أوا قمان إذن رادية منافسة. يا ما شاء الله. أنا بر وأنا نما أقول نمني بيخبر. ما كيف إبسا سيني متى آباد رأي. إسان سكنتا ساني بروبل كلا داية كأكان إتسيني فيدو. Boru galgala sagantaa isaan bira qabna. Awwa kottaa seenaa warra kaameraa ka'uu beekan. Kaameraa kaani warri kaameraa kaa'aa jirtan kun kaameraa kaan as keessaa fudhattan booda. Nyaata naquu geessanii yaadannoo ol kaayaa fi jira wallaahi ijoollee teenya san tana. Ibsituu jundiiti moo samiyyoon ture. Ibsituu jundii ibsituu Muhammad jundiiti moo ibsituu Muhammad jundii beektu Facebook irratti. Yoo namni si beeku hin jiru atis miti yoo. Caaltu Hamzaa Dumaashinoo. Sirriitti naa.